Ani kana sodaadhu Rabbi qofa. Rabbi qofa sodaadha. Saidoo abadan ammaan booda arraba takka dubbii takka natti dubbatte taanaan lubbuu keetan baasa. Kana si haa galu. Kun zaachaa osoo hin ta'in wannan godhuun sitti himaa jira. Nama jamar nama malaaxaa sodaadhaan. Saidoo hoggaa kanaan dhaabbatte dhaabbadhu. Kanaan dhaabbachuu waannaan dammoo wanna sitti dhufaan itti gaafatamummaa fudhadhu. Ammallee hoggaa ta'e jechuudha. Ammallee ani si sodaadhu yoomuma nama takka sodaadhu. Caaltuun illee waan baay'ee keechaan natti haasofteerti. Baay'ee gammadde wanna akkas godheef Muktaar jechuudha. Baay'ee tokko natti gammadde. Baay'ee tokko. Amma kanas sodaachaa jiru balaa kiyyaanii akka dhaqee micaan keetillee akkana akkana na godhe jedheetoo akka ishiin miine hin barbaada. Amma hoggaana dhageechi Muktaari. Caaltuun haa gadhiisi wanni kiyyaaf kee asirratti haa dhuma. Ayyee akkam jirtu, assalaamu alaikum, hordoftoota kiyya, nagaa keessanii fayyaadhaani? Nagaadha, dhugaa jira. Na viidiyoo kaleecha isin waraabee gadhiise tokko hin jira. Muktaari reebsiseera, rukuchiseera jechuun ani isa dadhabeetii miti. Maaliif akka na bira ga'ullee hin barbaanne jechuun akka na tuqullee hin barbaanne isaafan akkas godhe. Na akkuma agartan onneen isaa haguma tana hoggaa argitan ta'e jechuun ammallee bakkee Caaltuun jirtu natti hin himne, na harkaa ba'e. Isayyuu baay'een reebsisee, baay'een rukuchiisee, na namoonni baay'ee keessaan naa bilbilanii tooyi firaa wanni kun wanna hin taane sitti fidaa, gara seeraanitti wanna hin taane sitti dhufaa, kanaafuu of eeggadhu warri naan jettan, ani of amansiisee ta'u wanna hundaatti seen homtuu natti hin dhufu. Na namoonni baay'ee gara isaa dammoo goranii too warri haasa'an hin jiran. Kan akka Saidoo, ati wanna barbaadde hoggaa gootee homaaf kana beeki. እኔ ለአንተ አላንስም። ሲጀመር ለሙክታር ብታወራ ራሱ እኔ በምንም አልቆጥርም። የምር jechuun sodaa namaa takkallee hin qaban. Ani duraanillee waa'ee kana isinittan himaa ture. Ani nama nan kabajaa, nan jaaladhaa, garuu sodaadhu yoomumaa sodaadhu, abadan sodaa namaa hin qabu. Garuu nama baay'een kabaja, dhugaa dubbachuudhaaf jechuun warri koomentii gubbaa irratti illee na arrabsitanii wanna baay'ee naan jettani, ani isin arrabsuu wallaaleetii miti jechuun bakka garuu baay'ee wanna isin jaaladhuuf isin kabaju, garuu gara hin taaneen dhufnaanii firaan isin sodaatu, dhugaa dubbachuudhaaf abbaa takka sodaadhu. Sayidee immoo gara Muktaar goreetoo kaleecha bilbileetoo bakka wanna baay'ee naan jedhe, anis wanna baay'ee jedheenira jechuun ammallee miidiyaa kana kanan dhufee fi likkii wanna jiru hunda itti himuufan dhufe. Sayidoo share naaf godhaa, isa bira akka naa qaqqabu atattamaan jechuudha. Share itti naaf godha adaraa keessan. Sayidoo laale, waan barbaadde hoggaanatti dhufteellee ana nan argattu. Ishi እና ani nama kabajaa qabuufan kabajaa kenna. Si yoomumaa dammoo gara isaatiin dhufnaan yoomumaa sin kabaju. Nama jamar nama malaaxaa sodaadhaan. Ani nama kabajamaadha. Nama si wajjin jechuun ejjadhee nama haasa'u miti si galeeti. እና oggaa micaa keechan dhoowwattanii dhoowwadhaa, ammallee isinittani oggaa dhoowwitan dhoowwadhaa. Dhoowwachuu waannaan dammoo gara lubbuu baasutti illee ittan deeman. Kanaan hin dhaabbadhu yoomuma. Caaltuu oggaa gadhiise gadhiisuu baannaan ammallee oggaa ta'e dammoo jechuun miidhama guddaatu irra ga'a. Miidhama guddaa kan hamman hin jedhamne jechuudha. Kan lubbuu isaatillee dhabsiisu ta'a wanni kun jechuudha. Ani yeroo kanatti gara seeraatiin illee deeme, gara seeraan ittiin wanna baay'ee naan jedhan een. Ati indoommi situu balleechaa qabaa. Situu indoom adabamuu qabaata. Isatuu iyyannoo galfachuu qabaata yoo. Ati maayidhaa ishiidhaa maayidhaa homaa keechaan jirtu naan jedhan. Dhimma isaaniitti waa'ee isaanii nan galchu jechuun akka namaatti isaan gaafadhe, isaan akka na gargaaran gaafadhe, isaan na gargaaruu hin dandeenye, waan biraan natti haasa'an. Kanaafuu ani gara ani danda'unan adeemaa jira. Gara itti na furu jechuudha. Na Saidoo hoggaa kanaan dhaabbattee dhaabbadhu. Kanaan dhaabbachuu baannaan dammoo wanna sitti dhufu ani itti gaafatamummaa fudhadhu. Ammallee hoggaa ta'e jechuudha. Ammallee ani si sodaadhu yoomuma nama takka sodaadhu. Ani kana sodaadhu Rabbi qofa. Rabbi qofa sodaadha. Na ani yeroo kanatti aarichaa nan haasaya. Saidoo abadan ammaan booda arraba takka dubbii takka natti dubbatte taanaan lubbuu keetan baasa. Kana si haa galu. Kun zaachaa osoo hin ta'in wannan godhuun sitti himaa jira. Kun si galuu qabaata. Ani firaan jechuun nama ofitti amanee waan hunda godhuudha. Namatti amaneetii miti. Wannan godhu kana hunda ofitti amanamummaa guddaan qaba. Rabbiin waliin jechuudha. Na hasaa isinitti hin baay'isu. Muktaar hoggaa dhageeche Caaltuu gadhiisi. Ammas sittan hima. Irra deebi'eetu. Irra deebi'eetan ammas sittan hima. Bakkee ati jirtu bakkee Caaltuu ol kaate irran gaa waan ta'eefu osoo balaan biraa sin qaqqabin, osoo wanti biraa sitti hin dhufin, Caaltuu tiyya qofa naa gadhiisi. Ani dhimma sirraa hin qabu. Maaliif nama tuffatamaadhaati. Nama homaanuu bakka ilaalam. Nama saree sareedhaati. Na hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Yuutuubiin kun haaraa waan ta'eefu akka bira naaf qaqqabu naaf godha adaraa keechan Sayidoo san bira jechuudha. Muktaarillee akka bira naaf ga'u naaf godha. Kana caalaa waan guddaattan adeemaa jira. Warri Caaltuu jaalattan adaraa keechan share, like, subscribe naaf godha adaraa keechan. Kana dhaamsa kana qofan isinitti. Inna namoonni baay'ee koomentii irratti ati dhiiraa miti adda keen deemtu ati dhalaadha naan jettan. Ani immoo dhiira akkan ta'e addallee deemee isinitti agarsiisa. Jechi ana akkana tuqullee hin barbaanne hoggaasan. Kanaafanii adda kiyya deeme. Ani dhiirummaa kiyya dammoo adduma Sayidoo fi Muktaarillee walitti cafallaqamanii hoggaa dhufani ani waan tokkollee nan godhan. Adalla Sayidoo qofaa miti. Kan Sayidoo salphaadha. Salphaadha inni. Jechuun hoggaa akka nama guddaatti natti haasa'e ittan haasa'a. Waan jedhu nan dhaggeeffadha. Garuu kan Muktaar immoo ammallee kanaan adabbiin kun siin geenye hoggaa ta'e kana caalaa ittan adeema. Dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Durallee nama sitti fide amma adduma kiyya siidhee akka hin taane si godha. Dhugaa Rabbi jechuun dhiirummaa kee immoo Muktaari sittan agarsiisa. Addumas si gaha. Ani yeroo duraallee sitti himeen ture. Wanni guddaan akka sitti hin dhufne, hoggaa sitti dhufeellee hin miidhamtaa. Ani yeroo kanatti jaalalaan si gaafachaa jira siin jedheera. Garuu ati isarra dabarteet waan hin taane godhaa jirta. Kanaafuu ani obsee obsee dadhabe, kanaafan akkana godhe. Namni haga obsu qaba. Takka lama obsee kana caalaa dammoo si obsuu hin danda'u. Atis dammoo dhiirummaa kee Sayidootti himtee warra gugurdootatti himtee ana sodaachisuu barbaadde. Nama takka sodaadha. Abbaa barbaadde yaa. Adallee isaa miti nama isaa dhis gara biraatitti fudhadhu wanna biraattis hin jedhu. Innaa. Ani warri seeraallee wanna baay'ee naan jedhanii turanii nan gargaarre. Ayye, rakkoo hin qabu. Homaa gochuus hin danda'u waan ta'eefu amma hoggaana dhageechi Muktaari Caaltuu naa gadhiisi, wanni kiyyaaf kee asirratti haa dhumatu. Asumarratti haa dhumatu. Waan biraa keessa seenuu nun barbaachisu. Hoggaa waan biraatitti adeemne gara waan jechuun akkamitti si ibsu? Waan hin taanetti adeemna. Waan hin taanetti. Naa please, please. Hoggaa Seedoon illee na dhagaa hoggaa jiraatte micaa keechan kana gorsaa. Gorsa laadhaa fi anarraa fageechaa. Hoggaa natti bu'uu hin barbaanne. Isinii gale. Wanna naasaa jiru kun hunduu isinii gala jedhee tan yaada. Een. Bakka ani dhimma keechan keecha seenuu hin barbaadu. Na baasaa bakka. Caaltuu tiyya qofa naa gadhiisaa. Isa qofan barbaadaan. Isinitti bu'uu hin barbaadu. Caaltuun illee waan baay'ee keechaan natti haasofteerti. Baay'ee gammadde wanna akkas godheef Muktaar jechuudha. Baay'ee tokko natti gammadde. Baay'ee tokko. Amma kanas sodaachaa jiru balaa kiyyaanii akka dhaqee micaan keetillee akkana akkana na godhe jedheetoo akka ishiin miine hin barbaada. Garuu Muktaar akkas goote taanaan ammallee kan kiyyaaf kan kee kuni waan hin taanetti adeema. Waa gara hin taanetti. Na hordoftoota koo, adaraa keechanii waan kana biraan naa gaa'ii, aga viidiyoo biraatiin isinii dhufutti.